በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ Aduu har'a nan gubadhe maaloo. Harme Oo, ilma koo galtee? Galee galee maali aduun na fixe marme. Uffee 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 mataa koo nan hambisne harme har'a. Uff. Uffee uffee uffee. Na ajjeese. Maali maal naa wayya mucaan kun? Ganama sabee yoo reefu gala maali mucaan ana eessa deemtee dhufte? Harmee fagoon deemne hiriyyaa koo Abdii beekta miti. Isa bira geennu fedhee aduu har'aa sitti himuu hin danda'u harme. Isa bira dhaquu fedhee na guggubee na deebise bakka. Hojii isa hin qabdu ilma koo maali yoo mana keessa teesse? Maal harme qodaa manaa na gootee kan hin mana keessa taa'u. Anis akka hiriyyoo tokko be'ee galee uffadhee bareedee bashannanuun barbaadan harme. Na dhiisime aduun bakkeedhaa na gubati manaa na gubda. Na dhiisime harme. Maali ilma koo adaraa kee gurraachofte osoo nama hin fakkaattu? Maali ilma koo? Na dhiisime harme. Na dhiisi isa har'aa nan caqacaqeen sitti himuu hin danda'u isa har'aa harmee koo. An kan hin yaaddee harme. Isa har'aa mini tsooma gara fuuldura nutti galaa jiru kana akkamittiin akka tsoomnu ani hin beeku anan. An gara በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ maal taate ilma koo? An gara kootti hin tsoomu ilaa durme dhugaan siin jedha kalee na dhukkubaa mataa na dhukkubaa dhaabbachuu hin danda'u garaacha koo na dhukkubaa bakka qiddaasee seettu kanas amma sagalitti as qaddasiisuu hin danda'an. Dhiisi Maali ilma koo maal taate? Maaltu si tuqe kun hafuura hamaadha kadhadhu ilma koo. Dhiisi hafuura hamaa mini harme siif iyyuu nan gaddee hin tsoomin hin sagadiin ati dhiisi inni baranaa siin haa darbu aduun isaa si ajjeesa harme. Maali ilma koo maal taate? Maal akkamittiin umurii kee kanaan tsooman dadhabe jettee himatta? Na dhiisi mee harme na dhiisi mee harme. Maali ilma koo maal rakkatte maaltu si tuqe? Harme nagaa namti. Noori naguma keedhaan. Maal ati monaa hojii kana nyaanna siin jedhan turre maal na dhiistee deemte? Dhiisi aduu har'a argitee mini karaatti na deebisee si bira tun dhufu. Ilma koo baga dhufte. Mucaa koo kana waa tuqe. Maalni maal ta'e nagaa miti moo? Maal akkamiin amma sa'aatii 9tti tsoomii tsooma janaa jedhamini? Sallee harme sirrii masaa jedhe. Maal? Maalittu keessan ijoollee? Ilaa harme akkan kitaaba qulqulluurraa dubbisetti tsoomaa kan jedhu jira sirriitti jira garuu amma sa'aatii 8tti tsoomi amma sa'aatii 9 amma sa'aatii 10tti tsoomi kan jedhu hin jiru. Si'aamee qara deddeebi'ee dubbiseera. Maal taatan ijoollee koo? Karaa mana amantaa hin beektani? Ganama soo bataskaana hin deemtani? Guyyaa soo qiddaasee hin deemtani? Galgalas kadhannaa galgalaa hirmaattanii hin beektani? Maal ijoollee? Akkamiin barture? Harme dirqama waa'ee tsoomaa baruuf ikkoo qiddaasee deemuu bataskaana deemuu hin barbaachisu. Mana teessee kitaaba kee wangeela kee dubbifatteenna sii gala hin barta. Akkan kanaan dura baaybilii irraa dubbisettis taanaa Maalini? baaybilii macaafa qulqulluu siin jechuu barbaade. Tsoomaa kan jedhu sirriitti jira garuu amma sa'aatii 8tti tsoomaa amma sa'aatii 9tti tsoomaa kan jedhu hin jiru dubbisne nagarrees. Ijoollee koo adaraa keessan ituu ilaaltanii hin badina. Biyya lafaas hin hordofina. Adaraa keessan isinitti hima. Anaan na dhaggeeffadhaa. Harmee mataa nuun dhukkubsiin bakka kakuu haaraadhaa ka hanga kakuu moofaatti dubbisee fixeeranni bakka amanii fudhu tsoomii kan jedhu jira garuu sa'aatii amma kanaaf tsoomii kan jedhu hin jiru mataa nuun dhukkubsiin harme. Maal ijoollee koo akkamiin akkas jettu isin? Maaliif akkas jettu? Isin barattaniitu. Anillee ijoollee koo qubee isin beeku. Lakkoofsa isin lakkoofne. Maal isheen boqonnaa ishee jedhan isin beeku. Isin immoo ijoollee koo kitaaba dubbifachuu hin dandeessu. Maaliif ituu ilaaltanii baddu ijoollee koo? Abbu deemaa mana qulqullummaa abboolii bukkee taa'aa baradhaa. Maal ijoollee koo maal akkamiin akkas jettu? Ana akkuman abboolii irraa dhaga'etti ijoollee koo fakkeenya lamaan tokkoon isinitti himamee na dhaggeeffadhaa. Abbaan keenya Daawit mootii ta'ee osoo jiru ijoollee koo mootii ta'ee osoo jiru halkaniif guyyaa gooftaa isaatti halkaniif guyyaa osoo tsoomu osoo kadhatu lafa hafate ijoollee koo osoo waan tokko hin nyaatin waan tokko hin dhugin gooftaanis kadhannaa isaa dhaga'eef. Maal isheen tsoomii hin gagga tsoomne kan ishee guyyaa 3 nanawwee ishees ijoollee koo mootiin isaanii osoo hin hafin uummanni isaanii horiin isaanii illee osoo marga hin dheedin bishaan hin dhugin akkasitti tsoomanii kadhatanii ijoollee koo dheekkamsatti dhufuuf keerraa miliqaniiru. Ijoollee koo adaraa keessan. Amma 9tti immoo kan nuti tsoomnu gidiraa gooftaan keenya arge yaadachuuf. Maal ijoollee akka cubbuu keenyaatti hamma 9tti mini hamma 12tti otoo umurii keenya guutuu tsoomne maal ijoollee nutti xinnaatamoo? Maal akkamittiin akkas jettu isin? Adaraa keessan hubadhaa. Maaloo ijoollee ko baricha bara baarsaa hin godhinaa. Adaraa keessan ijoollee ko maaloo otoo ilaaltanii hin badiinaa. Adaraa keessan ijoollee. Harmee balleessineera. Ijoollee ko adaraa keessan anaan dhiifama nan gaafatinaa. Ani garaa koo isa kamiin isinitti qabama. Deemaatii baradhaa. Deemaatii abbootii gaafadhaa ijoollee ko. Adaraa keessan biyya lafaa hin fakkaatinaa. Tolee Deemaa. tolee. Sin duukaa ta'u ijoollee ko. Yaa Waaqayyo, adaraa kee ijoollee koo naa dhaqi. Dura naa bu'i yaa gooftaa. Adaraa kee yaa gooftaa maaloo maaloo. Abbaa koo adaraa kee. Duraa dura naa bu'i. Harka naa qabi naa gaggeessi yaa gooftaa. Barri hammaateera.